Ashama harka fuuliyyaa jirra jirtu daawwattoota fi dhaggeeffattoota miidiyaa qeerroo laangii jalatti argamtan bakkuma jirtanitti nageenyaa fi salaamanni keenya kan inni irraa bukkee isiniif haa gochaan itti aansuudhaan gama sagantaa biyyoo keenyatti isin dabarsuudhaaf nu hordofan faana bu'aan afeerraa keenya maarri kun qeerroo laangii like share subscribe godhuun hin dagatina. Akkam jirtan daawwattoota OMN oduu idileetiin isinitti himaa ani Faayiza Iliyaasim. Robi Dabrature hagayya 11 bara 2020 takka akka lakkoofsa faranjii yookaan hagayya 5 bara 2013 akka lakkoofsa Itoophiyaa gorsaa fi abukaatoon seeraa obbo Abdul Jabbaar Hussein kan ajjeefame battala gameessa kun ajjeefametti odeeffannoon walxaxaatee fi qulqulluu hin taane miidiyaalee hawaasaa gubbaatti faca'aa turan keessumattuu qaamonni mootummaa namni kun dhukkuba sukkaraatiin du'e jechuun dhugaa nama kana awwaalaa turanis dubbiin osoo hin bulin obbo Abdul Jabbaar harka namaatiin ajjeefamuun isaa dhugaan baate battala Abdul Jabbaar du'e jaametti namoonni hamma hospitaalatti faana hordofaa turan dhiigni qaama isaa irra jiraachuu ragaa bahu kanuma hordofuun OMN haadha warraa ogeessa seeraa obbo Abdul Jabbaar dubbisee jira. Haati warraa obbo Abdul Jabbaar Hussein adda Sooriyaa Kadir akka jettutti obbo Abdul Jabbaar bakka hojii isaatii bahee daqiiqaa 15 booda namoonni afaan Amaaraa dubbatan naaf bilbiloon akka kufee jiru natti himan jechuun OMN itti himte. Biiroo madhufaniitu niitii tokkotu biiroo dhaqxee akka nama tokko abbaan manaan kun nama tokko nan ajjeesaadheera. Laftiin sirreessitu taanaan duutii mana keessaan galuu danda'a jettee natti fokkorte. Al tuffadhee madhiisee isa gaafannaan maa hojjettanaan jedhu yoo ta'e malee hojii isheen ittiin isatti dubbatte illee hojii isa ilaallatu nama tokkoon ajjeesaa jetteenyaan namicha ishee erge sanatti dawwalee anuma bira taa'ee itti ergitee bakka isheen hojjettutti yoo ajjeesuu barbaaddan anumaan hin ajjeestanii maaliif ishee ergeeqxu hojii irratti jedhetti jechuun bakka tokko ajjeesee akkas garaa keenya gubeetu keejii yoo jira kannaa kennee ukkilnaa akka buusuu asfaraarree Abdul Jabbaar. Anna kun kosan gashuun jedheen isheedha. Isan ilaallatu ukkilnaa buusii maaloo jechuun yoo buusii illee abbaa ilmaa buusateetti fidata malee isatu buusii jedhee nama asfaraarraa jechuudha. Abbaa ilmaa sanatu kana hojjeta malee garaan kun hin kun gubatu anis garaa isaan gubaa jedhee isa dhiisii jedhee qabeenyaan hundaa ture namni eenyu hin ajjeesu jedhee anis isaa qallalee mani isaanii akkas gooteetti taatee dheeqalal godhee man gaafa inni kun inni ilaallatu hojjetinnaan jedhoo ta'e malee wanta hojii man hojjetinnaan jedhoo ta'e malee hanquunnan ilaallatu waan nan ilaallamee natti fidanii innaa jedhee namichatti dawwalee maaliif isheetti ergitu ajjeesuu nama ajjeesuu barbaaddu ta'e maaliif anaan ajjeessan isheen maal gootee jedhee isa dura immoo bakka waan manni tokko godhu irratti mucaasaa guddisachuun barbaadu jedhee namatti inni kan nama natti siquusi inni nama natti siqnesi namni hin beeknesi miidhagina isaa guddisachuun barbaadu maal hojiin hojjetuun walitti dawwalan silkiidhaan durumaayyuu. Wayita bakka Abdul Jabbaar itti kufe geessu namoonni baay'een lafarra harkisaa akka turan dubbatti iddoo inni itti kufe san tasumaa deemee hin beeku waanuma deemuufis hin qabu kan jettu adda Sooriyaan lafti itti kufee argame dukkanaa fi sodaachisaa akka ture himti bakka Abdul Jabbaar oolee fi bakki inni itti kufee argame jaame baddaa fi gammoojjiidha jechuun miira gaddaatiin dubbatti. Adda Sooriyaan akka jettutti waajjira ofii hojjettu keessatti ji'a tokko dura namni tokko itti dhufuun abbaa warraa kee hojii itti jiru kana hin dhaabu taanaan ni ajjeefama jechuun akka doorsisaa turanii fi bilbilaanis doorsisni yeroo garagaraatti irra gahaa akka ture OMN itti himte. Eenyutu ajjeese jettee amanta gaafii jiruuf adda Sooriyaan ani ammaaf waan hin dubbadhu hin qabu. Haqa Abdul Jabbaar uummanni Oromoo baasuu qaba jechuun miira gaddaatiin dubbatti. Walumaa galatti sababiin ajjechaan nama kana irratti raawwatameef balleessaa qabaatee osoo hin taane waanuma haqa irratti cichee hojjetuuf qaamonni haqa dabsuu barbaadan shira xaxuun ajjechaa kana irratti raawwatan jechuun namoonni miidiyaa hawaasaa fayyadaman hedduun yaada isaanii wal harkaa fuudhuun ibsachaa jiru. Ajjechaan ogeessa seeraa obbo Abdul Jabbaar Hussein irratti raawwatamee fi kan artistaa Haacaaluu Hundeessaa irratti raawwatame kan wal fakkeessu shirrii wal fakkaataan xaxamuun kan raawwatamedha jedhu fayyadamtoonni
miidiyaa hawaasaa. Kanaaf uummanni Oromoo shiraa fi daba haqa isaa balleessuuf qaamonni faallaa haqaa deeman raawwatan kana osoo arguu callisuu osoo hin taane dhugaa isaa iddoo jiru qabsaa'ee baafachuu akka qabu dhaamamee jira. Oduu keenyatti aanuun ajajaan olaanaan waraana bilisummaa Oromoo tumsa waraana humna ittisaa Tigraay waliin tolfachuu ilaalchisee ibsa baaseen abbaan irree tumsa sabaa fi sablammootaatiin bakka kaa'ee tumsi saboota cunqurfamoo dhugoomuun abbaa irree Abiy Ahmed burkuteessee yakkamtoota hunda seeratti dhiyeessa kan jiru ibsi kun tumsi waraanaa kun abbaa irree Itoophiyaa bulchaa jiru Abiy Ahmed aangoo irraa buusuuf akka tolfamu addeessa. Siraaj sabaaf waan qindeeffate qaba. Ajajaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo tumsa waraanaa humna ittisa Tigraay waliin tolfachuu ilaalchisee ibsa baaseen abbaa irree tumsa sabaa fi sablammootaan bakka ka'a jedhem. Akka ibsi ajajaa olaanaa waraana bilisummaa Oromoo ibsutti humnoonni farra abbaa irree Abiy Ahmed walitti dhufuun waliigaltee waraanaa mari'achuu isaanii akka Associated Press gabaaseen boodam ololli sodaa irraa madde aktiivistootaa fi miidiyaa biltsiginnaatiin geggeeffamaa jiruun waraana bilisummaa Oromoo siyaasaa keessaa moggeessanii qabsoo uummata Oromoo dantaa dhuunfaa ittiin guuttachuun hojjetamaa jira jedhe. Akeekni tumsa sabootaa kun sirna abbaa irree Abiy Ahmed diiguun ergamtoota isaa waliin seeratti dhiyeessuun mirga hiree murteeffannaa sabootaa mirkaneessuu fi mootummaa waloo kan ce'umsaa filannoo haqaa fi bilisaan geggeessuun uummata keessaa hoogganaa siyaasaa baasuu akka ta'e ibsi ajajaa olaanaa ABO waraana bilisummaa Oromoo kun ifoomseetii jira. Ajajaan olaanaan ABO waboo duulli olola tumsaa kana dura dhaabbachuuf geggeeffamu murnoota sadiin yoo jedhu tokkoffaa leellistoota nafxanyummaa kan olaantummaa Amaaraa deebisuun sabboonummaa sabootaa dhabamsiisuuf hojjetan, lammaffaa OPDO duraanii kan amma ergama leellistoota nafxanyummaa fudhatanii fi sadaffaan kajeeltota qabeenyaa fi aangoo akka ta'an eereetii jira. Kaayoo olola kanaa kan ibsi ajajaa olaanaa waraana bilisummaa Oromoo koominna tumsa kanaa danquun humnootni siyaasaa kan mirga hiree murteeffannaa sabaa fi sablammootaa fudhatan akka hin milkooyne tolchuudha jedhe. Yakkoota Oromiyaa, Benishaangul Gumuz, Tigraay, Walqaayit, Qimaant, Sidaamaa fi kanneen biroo keessatti raawwatan haguuganii yakkamtoonni akka seeratti hin dhiyaanne danquuf jechuun eere. Baroota sadan darban keessatti yakki guddaan Oromoo fi Oromummaa irratti raawwatamuu kan eere ibsi ajaja olaanaa waraana bilisummaa Oromoo kun Oromoon ibidda keessa ture, qabeenyi Oromoo barbadaa'ee, dhalli namaa manni itti cufamee ibiddaan gubamee jira jechuun haala Oromiyaan bulchiinsa Abiy Ahmed jalatti keessa turte ibsuuf yaale. Tumsi saboota cunqurfamoo dhugoomuun abbaa irree Abiy Ahmed burkuteessee yakkamtoota hunda seeratti dhiyeessa kan jedhe ibsi kun tumsi waraanaa kun abbaa irree Itoophiyaa bulchaa jiru Abiy Ahmed aangoo irraa buusuuf kan tolfamu ta'uu addeesse. Qabsoo ABO waboon godhaa jiruu fi tumsa uummattootaa waliin tolfamuun xumura irratti tarkaanfachaa jiraachuun uummanni keenya akka hubatu feenam abbaan irree tumsa sabootaan bakkaa kaafama jechuun ibsa isaa goolabe. Godina Arsii aanaa sirkaa magaalaa Xaareetaatti sababa shanee waliin hidhata qabduutiin hidhaan jumlaa qaamota mootummaatiin uummata nagaa irratti raawwatamaa jiraachuun gabaafame. Oduma wal qabateen godina Arsii aanaa Jajuu keessatti dargaggoonni baay'een mana hidhaatti guuramanii murtii malee dararamaa jiru jaame. Naimaa Umar. Godina Arsii aanaa sirkaa magaalaa Xaareetaatti sababa shanee waliin hidhata qabdaniitiin hidhaan jumlaa qaamota mootummaatiin uummata nagaa irratti raawwatamaa jiraachuun gabaafame. Ajjechaa dargaggoo Xaahaa Tunaa Hussein Jaamu kan tibba dabre raawwatame booda minishaan tokko naannichatti du'ee argamuun wal qabatee maatii dargaggoo kanaa fi qeerroon jajjaboon aanichatti argaman hedduun humnoota kanneeniin butamuun mana hidhaatti darbatamu jiraataan naannichaa OMN itti hime. Qeerroon Xaahaa Tunaa Hussein gaafa bara mootummaa wayyaanee roorroo saba Oromoo irratti aggaamamte namoota adda durummaan falmachaa turan keessaa tokko akka tahee fi hanga gaafa ajjeefamutti qeerroo dura bu'uun qindeessuudhaan dhimma saba isaa irratti hojjechaa nama ture ta'uu namoonni isa beekan ni himu. Qeerroon kun gaafa waxabajjii 19 bara 2021 magaalaa Xaareetaa irraa butamuun poolisoota humna addaa Oromiyaatiin gara kaambii waraanaa magaalaa Gobeessaatti geeffamuun torbee tokkoof erga achitti hidhaniin booda waxabajjii 25 bara 2021 ajjeesanii reeffa isaa lafa kiiloomeetira 10 fagaatu iddoo gaara gaalamaa ja'amutti geessuun akka gatame maatii isaa wabeeffachuun gabaasuun keenya ni yaadatama.
Ajjechaa xaahaa tunaa booda tibbana milishaan tokko magaalaa naannichatti qaama hin beekamneen ajjeefamee kan argame yoo ta'u humnoonni tikaa mootummaa milishaa kana isintu shanee waliin ta'uun ajjeese sababa ja'uun abbaa xaahaa obbo Tunaa Huseenii fi obboleessa isaa Muhammad Amiin Tunaa qabanii gara mana hidhaa waajjira poolisii Gobeessaatti geessuun hidhanii dararaa akka jiran namni dhimma kana itti dhiyeenyaan beeku kun ni dubbata. Dhiyeenya kanaa naannoo kanatti beekuun ture kaa'ee bakka jeegallee hin beeku. Maatii isaatti hojjeessee yookiin shaneen isa qabdanii waan jiraniin maatii isaanii keessallee nama lama fi isaanii keessallee mammaa nama jedhamu hidhanii turan abbaa Muhammad Amiin Tunaa obboleessa kuduraa wareegamee illee hidhanii kan wareegame xaahaa tunaa jira miidiyaa keessanii dabarsanii kiniin tursanii uummanni akka malee kun tumamaa jira nama ijoollee qeerroo laalanii kiniin magaalaa keessa dandurachii fi bishaan keessa dhangalatti jedhanii waan hammaataa akka maleedha. Ammas abbaa mucaa wareegamee illee hidhanii jiranii obboleessa hidhanii jiranii obboleessi isaa akkasuma qeerroodhaan immoo qeerroo magaalaa keessatti dhageettii qaban akka jiruun juudanii hidhatti juudaa jedhanii kanarraa kanaaf immoo manarra deemanii manneen qalamii alaabaa addunyaa mana irraa dhiqachutti jiranii kaan immoo dhabiisaa irraa dhiqatanii. Aanicha keessatti yeroo garagaraatti hawaasni nagaa humnoota kanneeniin goolamaa jiraachuu kan himan maddeen keessaafuu qeerroowwan jajjaboon qabsoo uummataa keessatti adda durummaan socho'aa turan addatti irratti xiyyeeffatamuun mana hidhaatti darbatamaa jiraachuu himani. Yeroo ammaa walumaa galatti lakkoofsi namoota mana hidhaa aanichaatti hidhamanii jiranii gara nama 40 olii akka ta'es himamaa jira. Gama mootummaatiin dhimma kana qulqulleeffachuuf bulchaa bulchiinsa aanaa Sirkaa obbo Amiin Kamaal bilbilaan qunnamuuf yaallus yaaliin taasifne nuuf hin milkooyne. Bara bulchiinsa mootummaa Abiyyi Ahmad keessatti ilmaan Oromoo maqaa Abaawoo Shanee jedhuun hidhamuu fi hidhaarraa baafamanii ajjeefamuu akkasumas ilmaan isaanii jalaa ajjeesanii ka'anii maatii hidhuu fi doorsisuun Oromiyaa iddoo hedduutti mul'achaa jira. Oduma wal qabateen godina Arsii aanaa Jajuu keessattis dargaggoonni baay'een mana hidhaatti guuramanii murtii malee dararamaa jiru. Aanicha keessatti dargaggoo Tawakkal jedhamu yeroo baay'ee ilaalcha dhiphaa qabda jechuun hidhaa kan turan yoo ta'u dhiyeenya kana qabamuun waajjira poolisii aanaa Jajuutti hidhamee jira. Aanaa kana keessattis ajjecha artisti Haacaaluu Hundeessaatiin wal qabatee dargaggoonni 37 ol kan hidhaman yoo ta'u muraasni isaanii tibba dabre gallakkifamanis kanneen hafan murtii malee mana hidhaa keessatti argamu. Aduu keenya gama birootiin Faransaay waliigaltee waraanaa waggaa 3 dura Itoophiyaa wajjin mallatteessitee turte haquunsii Agence France Presse gabaase. Abiy Ahmed fi pirezidaantiin Faransaay Emmanuel Macron jidduutti waliigalteen waraanaa mallattaa'ee ture kun baatii adoolessaa dabre keessa akka haqameedha gabaasichi kan ibse. Gabaasa AFP Muhammad Fantaalleetu dhiyeessa. فرنس waliigaltee waraanaa waggaa 3 dura Itoophiyaa wajjin mallatteessitee turte haquunsii maddeen itti dhihoo jiran lama kanneen eenyummaan isaanii akka eeramu hin barbaanne tajaajila oduu Faransaaytti himuun gabaafame. Abiy Ahmed fi pirezidaantiin Faransaay Emmanuel Macroniin gidduutti waliigalteen waraanaa mallattaa'ee ture kun baatii adoolessaa dabre keessa akka haqameedha gabaasni Associated France Press kan ibse. Abiy Ahmed waraana baatii 9 lakkoofse kan naannoo Tigraay irratti geggeessaa jiru wal qabate Faransaay dabalatee biyyoonni lixaa hedduun dhiibbaalee garaagaraa irratti taasisuun itti fufanii jiru. Qondaalonni dhimmicha keessa beekan lama kan maqaan isaanii akka eeramu hin barbaanne Associated France Pressitti akka himanitti waliigalteen kun ji'a bitootessaa bara 2019 keessa Abiy Ahmed fi Emmanuel Macron jidduutti taasifame. Waliigalteen kunis jalqaba ji'a adoolessa irraa kaasee addaan cituunsaa ifameera. Akka bu'uura waliigaltee Abiy fi Macronitti mootummaan Faransaay liqaa yuuroo miiliyoona 85 yookaan doolaara miiliyoona 100 karoora Itoophiyaan waraana galaana irratti ijaarrachuuf qabdu deeggaruuf kan oolu ture. Haa ta'uutii qaamoleen deeggarsa idil addunyaa waraana mootummaan Abiy kaaba biyyattii naannoo Tigraay keessatti taasisaa jiru irraa kan ka'e yaaddoo qaban yeroo dheeraaf ibsachaa turanii jiru. Akka UN fi dhaabbileen namoomaa jedhanitti Tigraay keessatti namoota 400,000 ol ta'antu rakkina beelaatiif saaxilamanii deeggarsa tattamaa barbaachisu dhiheessuudhaaf rakkachaa jiru. Gaanfa Afrikaatti bakka bu'aa addaa United States kan ta'an Jeffrey Feltman hagayya 15 hanga hagayya 24tti Itoophiyaa, Jibuutiidhaa fi United Arab Emirates daawwachuuf akka deeman ministeerri dhimma alaa United States beeksisee jira. Akka ibsi ministeera dhimma alaa United States jedhutti Jeffrey Feltman
wal waraansi Tigraay keessaa ka'ee babal'achaa deemuun sodaa balaa namoomaa uumaa jiru akka dhaabbatu gaafachuuf gara Itoophiyaa deemuu jaame. Maamad Fantaalee ammas waan qindeeffate qabama. Mootummaan Ameerikaa waraana Itoophiyaa keessa jiru dhaabsisuuf ergama addaa biyyattiin dhiheenya gaanfa Afrikaatti muudde irra deebinnaan nichatti erguuf jiru. Ministeerri Haajaa Alaa USA ibsa gabaabaa guyyaa kamisaa baaseen ergamaan addaa biyyattii Jeffrey Feltman hagayya 15 hanga 24tti gara Itoophiyaa, Jabuutii fi United Arab Emirates ni imalu jedheera. Kaayyoon imala isaanii kana Ameerikaan gaanfa Afrikaatti nageenya fi tasgabbiin akka jiraatu gahee isii bahuuf akka ta'etu ibsame. Nageenya fi tasgabbii naannichaa mirkaneessuuf Feltman aangawoota olaanoo biyyoota sadanii erguun akka mari'atanis ibsameera. Ibsa sana keessatti waraana Itoophiyaa dhaabsisuuf imala godhamu akka ta'e ifatti ibsamuu baatus gorsaan nageenya biyyaalessaa White House Jake Sullivan pirezidaantiin Biden yeroo murteessaa kanatti Feltman gara Itoophiyaa deebanii akka imalan gaafate jedhan. Waraanni ji'ootaaf biyya guddoo san keessatti dararaa hamaa fi walqoodinsa fide kan jedhan gorsaan nageenya biyyaalessaa USA dararamni hamaa fi walqoodinsi kun waraana dabalataan furamuu hin danda'u jedhan. Qaamoleen hundi hatattamaan gara marii araaraatti akka dhufan waamicha goona jedhan Sullivan. Baha Afrikaatti ergamaan addaa Ameerikaa Jeffrey Feltman daawwannaa yeroo jalqabaaf naannoo Baha Afrikaatti ji'a 3 dura taasisan xumuruun ibsa baasanii tureen rakkoon Itoophiyaa mudatee jiru tattaaffii hunda hirmaachiseen furama jedhanii turan. Feltman daawwannaa isaanii kanaan dhimmoota ijoo kaasan wallabbii haaromsa irratti mul'atu mariin hiikuu wallabbii daangaa Itiyoo Sudaanii fi Eertiraan loltoota isii Itoophiyaa baasuu fi sarbamiinsi mirga naannoo Tigraay keessatti raawwatamaa jiru fa'aa dabalata. Feltman Itoophiyaa wayita daawwatanitti muummee ministeera Abiyyi Ahmad dabalatee hooggantoota biyyattii kaan wajjin mari'ataniitis turan. Oduu keenya xumuraatiin waraana waggaa 20 booda Ameerikaa fi michuuwwan ishii Afgaanistaan keessaa ba'uu hordofee hidhattoonni Taalibaan kutaalee biyyattii saffisaan to'achaa jiru. Pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden loltoota isaanii hunda fulbaana 11tti Afgaanistaan keessaa akka baasan beeksisanii jiru. Ministeerri muummee UK Boris Johnson haalli Afgaanistaan hammaachaa dhufus biyya isaanii duula biyyattii keessatti gaggeessiteen akka inni boontii jaan haala nageenya amma Afgaanistaan keessa jiruuf furmaatni waaraan hin jiru jaha gabaasni BBC irraa arganne. Oduun kun akka itti isiniif dhiyaata. Ameerikaan Afgaanistaaniin kan weerarte onkololeessa bara 2001 mootummaa Afgaanistaan yeroo saniin kan ture Taalibaan haleellaa shororkeessummaa 9 muraa 11 kan raawwatte Osama bin Laadeniif dahoo ta'ee jechuun turte. Lakkoofsi loltoota US fi hanga maallaqaa riphee loltummaa Taalibaaniin loluuf bahu bara baraan dabalaa kan deemu yoo ta'u bara 2011 loltoonni US dachii Afgaanistaanitti waraanaaf bobbaafaman 11,000 gahanii jiru. Mootummaan Ameerikaa gahee Afgaanistaan keessaa qabu keessa deebi'ee erga ilaaluu eegaleen garuu bara dabre loltoonni dachee sanitti hafan 4,000 qofa turani. Ammaan tan ammoo loltoota 650 qofaatu achitti hafe. Loltoonni kunneen achuma turuun dippiloomaatootaaf eegumsa akka godhan Associated Press gabaaseeti jira. Gabaasni aangawotaa kun humnoota duula addaaf bobbaafamanii fi qaamota yeroof qofa duulchifaman hin dabalatu. Duula Taalibaaniin balleessuu kana keessatti loltoota US dabalataan loltoonni biyyoota michuu US ta'an walta'iinsa neetootiin jiranis hirmaataniiti jiru. Ta'us biyyi hamma US loltoota hedduu duulchiste hin jirtu. Neetoon ifatti duula isaa xumuruu kan beeksise muddee bara 2014 yoo ta'u loltoota isaa 13,000 ta'an garuu achuma turanii humnoota Afgaaniif leenjii akka kennan taasisee jira. Lammiilee US 7,800 Afgaanistaan keessatti qacaruu qorannoon Koongireesii US ibsee jira. Amma dhaabbileen dhuunfaa US kunneenis akkasuma humnoota isaanii baasutti jiru. Akkuma loltoota duulanii maallaqi guddaan akka Afgaanistaaniif baasii kennan kan godhe Ameerikaadha. Bara 2010 hanga 2012 jidduu qofa wayita loltoonni US dachee Afgaanistaan jiran 100,000 fi 10,000 gaanitti Ameerikaan baasii waraana isa olaanaa jaamu waggaatti $biliyoona
dhibba baasuu ragaan mootummaa Ameerikaanii agarsiisa. Baasiin kun yeroo ida'amu Ameerikaan waliigalatti Afgaanistaan keessatti maallaqa hanga doolaara biliyoona 822 ta'u baasuu agarsiisa. Kunis baasii buufata ooppereeshiniiwwan Afgaanistaan irratti xiyyeeffatanii kan taate Paakistaan keessatti bahee hin dabalatu. Qorannoon Brown University kan bara 2019 ammoo kan Paakistaan keessatti bahe doolaara biliyoona 978 akka ta'u tilmaamee jira. Waajjiraaleen mootummaa akka itti herrega baasan gargar waan ta'eef baasii isa sirrii herreguun garuu rakkisaa ta'a. USitti aanee loltoota hedduu Afgaanistaanitti kan duulchisan UK fi Jarmaniidha. Walduraa duubaan doolaara biliyoona 30 fi biliyoona 19 baasanii jiru. Ammaan tana waraana isaanii guutummaatti Afgaanistaan keessaa baasuu isaaniitiin walqabatee UK fi NATO'n waliigalatti doolaara biliyoona 4 waggaa waggaan hanga bara 2024 waraana Afgaanistaaniif gumaachuuf waadaa galanii jiru. Bara kana hanga ammaatti NATO'n deeggarsa meeshaalee adda addaa doolaara biliyoona 72 mootummaa Afgaanistaaniif erge. Baasiiwwan hangi kun gariin hojii biyyattii deebisanii ijaaruu hamma waraana Afgaanistaan ijaaruu akkasuma hojii bulchiinsaa fi misoomaa irratti baasii godhamanidha. BBC obeeffannam. Hayyangaa daawwattoota OMN oduun idileen sa'aatii tanaaf qabanne isaan gammaatti daawwattanidha. Oduu isinitti himuun isin faana turte ani Faayizaa Ilaasi gama ogummaa teeknikaa fi gulaallee suur sagaleetiin Tuujii Muhammad tun faana ture sagantaaleen OMN nafan birootti fufuu hangama kiyyaan nagaatti. Ashama harka fuuliyyaa jirra jirtu daawwattoota fi dhaggeeffattoota miidiyaa qeerroo laangii jalatti argamtan bakkuma jirtanitti nageenyaa fi salaamanni keenya kan inni irraa buqqee isiniif haa gochaan itti aansuudhaan gama sagantaa dubbii ijoo keenyatti isin dabarsuudhaaf nu hordofan faana bu'aan afeerraa keenya maarri kun qeerroo laangii laayik sheer sabskiraayib godhuun hin dagatinaa.